asumatti kaanii fi kaan dhee waliin dhee kaan waliin dhee ammaa usilaayyootan kun walitti qindaawanii. Ayyaattan kun feesbuukuma irra walitti dhufaniiru. Feesbuukuma kanarra walitti dhufan malee ni yaammatee ilaala. Yaammateeti if gaaromsuudhaaf. Amma silaa maalirra simuu na jani qarshiirra namuu danjaan bakka qarshii. Hundi isaanii kan inni garaa madeesse. Tsagaa Araarsaatis dhawaat ture isa kana. Mujrimummaa isaanii beekan obbo Tsagaa hundi isaanii ni beekan. Hayyootan sun mee tokkollee yaa Jawaar sitti qofa'e hoggumee kan sitti qofa'e. Arra qofaati qofa'uudhaan hin sirraa fi xaarra. Basal no mucarrasa. Vayrasa anarra. Vayrasa ta'eetiin sitti dhufe. Yoo abaa jaahil rasuula jalaa bahee na jalaa baatan sin jeer. Yoo abaa jaahil rasuula jalaa bahee na jalaa baata. Deemee suuraati jabaa morma jabaa akkana goosisi ijoollee ta'e. Akkana. I am Khadir lal bareedan ijaan argite kana ni gartaa miti. I am red man. Ni argitaa miti. My friend. Anamcha jarraa baagayaa ni gartaa miti. Khaylamoo galtoo ni gartaa miti. Maraataa sabaa kanaas ni gartaa miti. Hamulis gadaa kana ni gartaa. Hamuchaa mamuchaa kana ni gartaa. Lal hundee bareedaa kana ni gartaa miti. Lal morma jabaa kana goosisi. Deemee. Suurati warra keessan kanuma beeka. HIV qabee baay'ee Khadir. Morma kiyya kana naga godina tolchi. Gaddisaa deema. Wallahi serka facaatee kitaabni. Hojiin ni nasi qabala si gaddisa. Kurang kana guys. Jinni akka ko kuyati. Masih nabi bina baran. Shabbala isin. Ya shabbala. Jima kaisan no sidul kate. Iya. Sanu warana tokko nu gaddiiftu. Anu ilmaan garaadanitti. Takkaanu ilmaan garaada. Ora dhageessa. Takkaanu ilmaan sadeen bareento. Ora dhageessa. Wanni akka ta'eetii tun mataa gubbatti nun baadhee siin jeeboo nu sirra fincaane. Hayyaa. Oi. Odeem. Abbootii xiyyatti hirkattee dhufteetiin si dhiisa. Abbootii xiyya keessaachi qulqulleeffadheetiin laal duriin buna gingilchuu bareemi. Piroofeesar kiyya Maammat Assadaaddee keessaachi baafadheetumaan hujee si galabaa keessa. Si galabaa keessa. Jeetumaan afuufee gingilchaadhaan akka baaqaa bunaa callaa adda baasanitti acha keessaa kaayyadhee baana soobaa kiyya keessaa acha kaayyadhee je'ee si gartee baaqaa kana gartee qilleensa sidhaa waawaleena. Ana yaa Rabbi. Egasii bulloon garboo butolaa jechaa galtaa siin jee. My friend, shit, double shit. Egaa. Sabaarkaa dhoyine baran. Abiyyi saqoo isaa arraabe waan saqoo isa jiru. Xiqqishoo si hojii qoflee gammadde kaa ilkaan kiyya garte. Xiqqoo si hojii qoflee kaa. Sireesin sitti buta. Baay'ee. Business keenya maallaqa. Money is power, ma'am. Money is power. Maallaqa. Maallaqa dalagachuu malee ati maallaqa nuun dalagatta. Dubartiin teenya hangoo qabdi. Dubartiin teenya hangoo qabdi. Dhiirti teenya immoo maallaqa qabdi biyya keessatti. Deema oborraa faa lalli oborraa
makiinaa gurguddaa iskaanii agarree my friend. Yaadataa dhibba shan faa galchuun agarree baasa yaadataa dhibba shan baas 500 kuma xayyaara kudhan qaba. Shuuf meen hayya meelaalee meeqa my friend. Abbatan naafisi rabbiin olitti araarsuun ta'u kijibaa waan taateef ilmaan biyya tiyyaa nyaatte ati kijibaa Oromoo nyaatte nama Oromoo nyaatte ilaa yoo malqiyaamatti walitti hin fayyuunan rabbiin walitti nun araarsu naafisi. Kanaafuu sirraa fixee amma xiqqishoo ijoolleedhaa wajjin haasawaati deem rafi Jawaar goomaan deem fuula kiyya duraa deem bayi. Facebook kan humna bulookiin firraa godhee miti taphaa fi daansiin beeytu deem. Daansii dhuftee hanganaa wajjin dannastutti sindiisu. Deemati na dura. Ijoollee wajjin taphadhamma. Bokka misin. Naga'uma ka. Rabbi qabeenya isin yaa kan nu shenyiiti. Rabbiin qabeenya isin yaa kan nu hiji. My friends. Biyya ambaa jirtanis rabbi biyyaa isinaa baasu. Hiji yoo my friends. Hiji shenyiiti. Usaa isinaaf. Hiji. Shamarran biyya tiyyatti haa tolchu dhiira biyya tiyyatti haa tolchu isinitti haa tolu. Hariifana ta'a. Cinqaminaa siyaasaadhaan. Akka siyaasaan mataa isin hin dhoohineef kijiba isaaniitiin isin hin jeeshanyiiti jiba bareedduu haadhatiyyaa. Hiji. Kijiba isaaniitiin siin jee. Bara meeqa quba qabdanii waliin asirra jirra. Bara meeqa boo waluma taana jedhanii dheengadda biyya turanii bar. Walii galuu dadhabaniiti. Namni mee lafarra waliin galla Facebook irra walii gala. Biitii isaan duuba haateeti. Waa meeqa daleeyidee kun akkuma argitan kana gaa opiniyoon tun barcumarra tatteessee kana oofti. Warri badhaadhinaa kun akkana barcumarra taa'ee oofaa kun irrallee Facebook gubbaa taa'ee eegaa biyyi kofee booda wal mari'anna jaafar balaaxa. Mee laaf balaaxa. Mee balaaxa moo isaa dhoofallaa liqaa. Ta'ammas tana jala yaa nagaa. Hamashallee. Mee laalisa. Tanaan mataa ifa uwwifna kaalaqanii guyyaa. Mee shanyiiti jala liqaa. Gaafa biyya galan hundi isaanii biyya galanii bashannanii galan obboleeyyan kiyya. Waan obbo Bayaanii fi Profeesar Kaan hin ta'in. Profeesar Bayana Sobaa osoo hin taane. Hiji warra kalee garatan san keessaa. Egaa hanka gartee jara keessatti uummata keenya fixee firra ari'anii akka milkee isaa teettuun kun. Obboleeyyan kiyya. Kaleessa biyya turanii jechuudha. Jarri kun. Ammas Facebook irra waliif fidan bakka biyya. Kun Kanaada jira kun UK tana jira. Akka ittafaadhamoo maali maqaan isaa? Ittaanaadhamoo maali? Ittaanaaf ta'ee baanan san as jira. Halkanii guyyaa warra hojii jala fiigu. Jarri kun mee qabsoon tun irra gattaa'uu barbaaddi. Qabsoon tun irra gattaanii dalaguu barbaaddi. Yoommi walitti dhufan. Obboleessa kiyya bari yoo qabsoo barbaanne waraana jira. Waraana wabootu jira waraana guddaa. Iyyoo. Mee obboleeyyan kiyya. Gaafa biyyi kufee booda mee maal jechuu kaasawni kana. Jee namtittii tana Jawaar jettuun tanaatitu fidee ummata kana bar goolii galchuudhaaf. Maaliif? Bakkayyuma fiidisiin. Akkanuma hojiisiiti. Hojiin isiidha tanuma. Mee walii gallee? Kijibaadha gurbaa kijibaadha. Gurbaan Jawaar teettuun kun. Goomota akka qindeessa taa'e. Waan akka hin beeku beeka. Kaleessa biyya turan. Oromoon kunarra waa hunda qaba. Dalagachuurra jira. Laal. Dalagachuurra jira. Beleessa jira. Tumxaafshiin. Obboleessa kiyya. Kabiyyaalaa jiru. Kabiyya keessa jiru. Kabiyya arabaa jirtu. Hundi kabiyya ta'e galii dalagattu. Waa takka hun. Horojoo isaa guuttachuu malee waa takka keessa hin jiru fi fosu qabala tokko nu sisiisanii siin jee ni kijibaa.
Ni kijiba kabala tokkoon kaleessa gurra qabanii hidhaniimi. Jawaar baantu kana. Eenyu inni? Akkana qabanii akkana rarraasee hidhee hidhaa baasee mi rabbumaa jechu. Way sama laasaytu way. Way. Abiyyi kanaatu bar jawaar kana rarraasee hidhaa galcheera. Hamma inni haasa'u kun. Akka waan isarratti gootaa akkuma waan amma isa qophisutti. Rabbumaa jecha dhiisee uummata Oromooti jecha dhiisee gallakkisee bar Johaar kana malee abiyyi kuni. Way. Akkanuma gurra isaa qabee hidhaa galchee kaa'ee eegasii maas gurra qabee hidhaa baase. Abiyyummaan kun dhiirummaa isaa agarsiise. Way. Maal isaa abiyyi jaa. Isuma kaleessa abiyyiyee. Geetaay alaqaa namni sinfilanne du'uu qaba jedhan alba'utti dubbachaa ture. Albaatiin kun maal amma haasawa? Maal Oromootti haasawa hanga alba'utti waa'ee abiyyi faarsee mi alba'aa ofirratti Johaarummaa nateetto kun albaatiin kun. Maal amman tana kaas deebi'ee ilmaan Oromootti waa'ee abiyyi haasee waa'ee abiyyi maarrii hojii haasawa kun kijibaan kun. Kijibaadha kaa'ee Johaartu kijibaadha. Hayyoottan Oromoo keessa isatu kijibaadha. Isa ka ilmaan Oromootti taphate. Dhugaadha. Albaatiin kun yoo abiyyitti nu gurguruu ta'e isa kan nu gurgure. Sikkama haasawii taati. Yoo abiyyitti nu gurguruu ta'e Johaartu Oromoo abiyyitti gurgure. Eenyu miti. Yoo abiyyi Oromoo ajjeesite Johaartu ajjeesisiise. Sikkama haasawa. Akkuma leencoo lataa mallas ilmaan Oromoo ficcisiisetti jaansanitti nadii gammadaafaa balleesse jaansanitti kunis kaacaaluu akka balleessan taasise. Kalaas dubbii ifaati. Johaarii Oromoo hunda beeka. Oromoon tanaaf Johaar qophise. Oromoon tanaaf Johaar jibbe. Oromoon tanaaf Johaar balfe. Kijibaa waan ta'eef Oromoo hundaa bar. Xiqqaa guddaa bar. Xiqqaa guddaa bar. Jibbe Johaar Amaarii ni jibba. Laal. Kijibaa. Akka inni ta'e biyya waliin dhee sabaa sablammii waliin dhee kijibaadha. Amma immoo kabalaan fuula isaa dhawan. Namni kabalaan fuula isaa dhawa malee namni Johaar waliin dha'u hin jiru. Tana dura Oromootu ilmaan Oromootu argee tanaatutu gurratti godhe. Amma eessa yaallam hin jiru. Hin jiru waxiin kunii fi hojiin hin jiru Oromoo hojii dhiisi. Hayyaa. Hanga alba'utti abiyyi kiyya jee gariiba isaatii wajjin. Hiniyyine duuba amma maal abbaa keetiitii as garagaltee akka waan qulqulluu taatee tokkotti waca Oromootti waca mataa dhagaa bofa jawwee ilma haadha raawu shit beach. Harargeen dhufee bar. Huccuu wajjin qaama sirraa dhiqa. Harargeedhaan hin dhufee bar na sobuu barbaaddaana. Siimi dhukkee haadha. Dhorkadhu. Waxii ta'e gariiba keenyarraa dhorke dura. Gariiba kan kee kijiba akka keetee kan tiiticha kee ana kanniisa baqar waareetirraa yaayaale sireetirraa dhorki. Taayigat firra dhiisii taayi gattaayi sin teessisaa taayi si teessisee taayi sin teessisaa ya dhukkawa dhukkoo itee amma haa yettaqa jawwichana dhiiga dheebottee mi jawwichana. Gaafa kan ilmu warraa ayyaanaati jette. Abiyyiin ajjeesee jennaan. Gatti booda dhufee feechidiin qabeetti milkii isaa tayyonni takkamaas. Isheen girtee jitti taanaa taatee wajjin maa'u. Namni soomsu takka. Akkasii. Kanaaf. Kufaa
والله خفاتي يا بيجيبوت أبي يشون الزنايس مان أبي يوجي سفات أنقول ما فرين أبي يشون ما أوه أنا بيجي هنقم فديون جبرد ديرة دوغاتي موي جرا